argine hargees kanaan suphine ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kottiin cabdee qaba namni naan argine hargees kanaan suphine ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kottiin cabdee ilkee onnee koo hiddee kan qalbiin kottiin cabdee anaaf kuni Coca-Cola samuti Coca-Cola samuti nyata kalabeti Coca-Cola samuti mada hiddan nurati Coca-Cola samuti nyata kalabeti Coca-Cola samuti mada hiddan nurati dhimma maaster pilaanii Finfinnee ilaalchisee dookumantarii gabaabaa. Uummanni Oromoo mirga humnaan sarbame deeffatee biyya isaa irratti abbaa qabeenya isaa irratti abboomaaf murteessaa ta'uuf qabsoo baroota dheeraa geggeessaa ture. Har'allee itti fufee jira. Qabsoo kanaanis mirgoota xixiqqaa argate tikfachaa isaa hafe falmachaa yeroo jiru kanattis halleen mirga isaa sarbanii eenyummaa isaa gaaffii jala galchan kamiifuu diddaa isaa mul'isaa ture. Ammas kan yeroo kamii caalaa firaaf halagaatti mul'isaa jira. Isa kanaafis tarkaanfii dhiyeenyatti mootummaan TPLF maaster pilaan Finfinnee jedhuun eenyummaa Oromoo haquuf yeroo yaalutti dura dhaabbannaan uummata Oromoo qofaa ilaaluun gahaa ta'a. Gochaa hamaa mootummaan TPLF uummata Oromoo irratti fudhataa jiru keessaa kan dhiyeenyatti ta'an gurguddoo keessaa muraasa haa ilaallu. 1. Bara 2004 keessa mootummaan TPLF teessuma magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinnee irraa gara Adaamaatti jijjiiruuf murtee dabarsee ture. Uummanni Oromoo waldaa Maccaaftuu Lamaa jala hiriiruun dura dhaabbate. Sochiin hawaasa Oromoo bal'aa bahaa haga lixaa kaabaa haga kibbaaf giddugaleessa Oromiyaatti adeemsifame. Akkasumas Oromoonni biyya ambaa jiraatan lafuma jiranitti mormii isaanii dhageessisuun fincila biyya keessaaf deeggarsa isaanii agarsiisuun mirkaneessan. Yeroo kanattis barattoonniif uummanni Oromoo diddaa kana keessatti hirmaatan baay'een ajjeefaman. Hidhamaniis qaamaaf qalbiin itti dararaman, qaamaas hir'atan. Baay'een isaaniis biyya ba'anii biyya hormaatti koolugaltuu ta'an. Kaanis osoo biyyaa baqatanii bahanii galaanatti naqaman. Barattoonni Oromoo 350 ol ta'anis badii tokko malee yuunivarsiitii Finfinnee jiran keessaa jimlaan ari'ataman. Akkasumas ta'ee uummanni Oromoo abdii kutatee boodatti hin deebine. Hidhamuu, du'a fi dararamni uummata Oromoos akkasumaan lafatti hin hafne. Maqaafis haa ta'u malee Finfinneen magaalaa guddittii Oromiyaa taatee akka itti fuftu taasisuu danda'eera. Jalqaba bara 2014tti yeroo magaalota Oromiyaa naannoo Finfinnee jiraniif Finfinnee maqaa maaster pilaan jedhuun yookaan qindoomina magaalaa Oromiyaa naannoo Finfinnee jiraniif Finfinnee walitti hidhuu jedhuun
mootummaan TPLF labsa baasu labsiin kun daba kan qabu ta'uu isaa hubachuun uummanni Oromoo dura dhaabbannaa isaa dhageessise. Haa ta'u malee mootummichi gaaffii yookaan gungummii Oromoo karaa adda addaan dhiyaataa tureef gurra osoo hin kennin karoora isaa hojiitti hiikuuf gaazexeessitoota, dabballoota, bakka bu'oota bulchiinsa magaalaaf kabiroo walitti qabuun seminaara kennuu jalqabus kanneen jalqaba maastar pilaanii sanarratti gaaffii kaasan warruma silaa maastar pilaanii bahe sana hojiitti akka hiikaniif filaman keessaa ture. የአዲስ አበባ ዙሪያ ከተሞች የከተሞች ጥያቄ አይደለም የማንነት ጥያቄ ነው። ይሄ ከምንም አንፃር ልናነሳ እንችላለን። ስለማንነት ስናወራ ደግሞ መሰረታዊ መስመር ይዘን አዲስ አበባንና አዲስ አበባ ዙሪያ ያሉ ከተሞችን ሊያቅፍ የሚችል ሊያሳድግ የሚችል የኦሮሞን መብት ሊያስከብር በሚችል ማንነቱን ፖለቲካውን ታሪኩን ሊረሳ በማይችል dhimmi Finfinnee fi magaalota godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee waa'ee magaalotaa miti gaaffii eenyummaati. Kanaafuu kallattii kamiinuu kaasuu dandeenya. Waa'ee eenyummaa yoo kaasnu ammoo pilaanichi bifa mirga saba Oromoo kabachiiseen eenyummaa seenaa fi siyaasa hawaasichaa osoo hin dagachiisin kan hojiirra ooluu ta'uu qaba. Guddinni magaalaa Finfinnee eessaa ka'ee eessa akka ga'e sirriitti beekna. Kanaaf pilaanichi heera mootummaa bu'uureffatee ka'uutu irra ture jechaa kan jirruuf. Finfinnee fi Oromiyaa qonnaan bulaa of keessaa dhiibaa guddatan osoo hin taane kan qonnaan bulaa fi ilmaansaa of keessatti haammatanii guddatan barbaanna. Pilaanii hawaasnii fi mootummaan naannichaa amananii fudhatan malee kan qaamni tokko diriirsee kan biraan ammoo hojiirra oolchu ta'uu hin qabu. አርሶ አደሮችን ወደ ውጭ እየገፋ የሚያድግ አዲስ አበባ የሚያድግ ኦሮሚያ አይፈልግም። ፐርሰናሊ አልፈልግም። ተረጋሙ ቀባ ወንተ መኑታ ሲትራታ ሳአጅሩ ዲማ ኡመተ ኦሮሞቲ ዲማ ኡመታ ረተ ሳአጅራ kanaafi abbaan dhimmaatu bakka kana hin jiru abbaa dhimmaa biraan gahuu qabdani dubbii tana dura kun ansini hojjedheeraatii fudhadhaa waan hin jedhen bulaa jechuudha. Kanaafi naannoon Oromiyaa wanti inni keessatti hirmaachaati jiru beekamuu qaba. Barattoonni Oromoos gungummii uummata keessaa deemaa ture fudhatanii mormiif waltajjiitti bahan. Labsii Oromoo lafa isaarraa buqqisee hiyyummaaf gadadoof kaadhimu, labsii uummata Oromoo lafa isaarraa buqqisee hiyyoomsee isa kaan duroomsu, qabeenyarraa qabeenya dabaluufiif labsii eenyummaa Oromootti haggaammateef qe'ee isaarratti waardiyyaaf kadhataa taasisuuf dhiyaate kun akka haqamuuf kaabaaf kibbaa, bahaaf dhihaaf giddugaleessaa tokkummaan lafaa ka'an. Uummanni Oromoos guddaa xiqqaan dhiiraa dhalaan hiriira kanatti makamuun mormii isaanii dhageessisan. Uummanni Oromoo wal ta'ee hiriira nagaa torban tokko ol deemsiseen guutummaa Oromiyaa keessatti ibidda warraaqsaa finiinse. Barattoonni Oromoo yuunivarsiitoota adda addaa keessa jiran haga mana barumsaa sadarkaa jalqabaa keessaa hafuura tokkoon diddaan dura ba'ummaan geggeessan. Mormii qabanis hiriira nagaan mul'isan. Mootummaan TPLF garuu diddaaf gaaffii uummata Oromoo karaa nagaa deebii kennuu irra waraana isaa Agaazii jedhamu uummata harka qullaa hiriira ba'ee jirutti gadhiisee hammeenya guddaaf gara laafina hin qabneen itti dhukaasisee kaa'imman Oromoo kichuutti hambise. Barattoota Oromootti qabee dhukaasuun dhiiga boorratee nama gumaa ta'e. Hawwaniif abbootiin Oromoo ilmaan isaanii kichuutti hafuutti bo'anii gadoodan. Oromiyaan ni boosse. Gaddaaf xiqiinis liqimfamte. Kun kan mul'isu mootummaan uummataaf hin filamne, uummataan hin filamne ta'uu isaa
ajjeechaa gara jabeessaan mirkaneessee jira. Addunyaa kanarratti mootummooti uummata isaaniin sirna dimokiraatawaan filaman yeroo isaan lammii isaanii diina alaarraa tiksan argamu malee isaanii lammii isaanii waraana biyya eeguuf leenjifaman kan akka agaazii itti gadhiisuun daa'imman waggaa 8f maanguddoota ajjeesan dhagahamee hin beeku yoo mootummaa abbaa irree kan akka mootummaa Itoophiyaa ta'e malee. Mootummaan hamaan kun itti dabaluunis barattoota Oromoo yuunivarsiitoota Haromaayaa, Adaamaa, Jimmaa, Wallaggaa, Baalee, Arsii, Boorana, Finfinnee bakka adda addaaf bakka biroo jiran adamsuun rukutee ajjeesuuf madeessuu, jilmaan hidhuuf mana barnootaa irraa umrii guutuu ugguruun ammas barattoota Oromoo sodaachisee boodatti deebisuu carraaqe. Hojjettoota Oromoos hojiirraa ari'uuf hidhuun sodaaf jibba uummata kanarraa qabu agarsiisuuf daran carraaqe. Keessumaa magaalaa Ambootti ajjeechaan gara jabinaa mootummaa kanaan uummata irratti fudhatameef dura dhaabbannaan uummati keenya Amboof naannoo isaa jiran agarsiise seenaan kan galmaa'ee taa'udha. Diddaan maaster pilaan jalqaba bara 2014tti qabsiisamee tures ajjeechaaf tarkaanfii humnaa ol mootummaan fudhatee fi jaarsummaa abbaa duulaa gammadaa afaan uummata keessa deemanii kadhachaa turaniin yeroofis ta'uu qabbanaa'ee ture. Garuu gaaffiin uummataa deebii waan dhabeef dallansuun uummataa akka barbadaa daaraa keessatti dibameetti ol kaayame malee gonkumaa kan qabbanaa'e hin turre. Gaaffii bara 2015tti ka'e kanaafis deebiin aangaa'ota OPDO ammallee kanuma kaleessaati. Qindoomina maaster pilaan kana uummanni yoom fudhannee fi ni dhaamna kan jedhu akka waan uummata dhaggeeffatanii beekanii. Dubbiin dubbii fedhii uummataa utuu ta'ee uummanni Oromoo kaabaa kibbaa bahaa lixaaf giddu galeessaa ka'ee xiqqaa guddaan hanga lubbuu isaan gatii baasutti maaster pilaaniin kun ifatti akka hafu hiriiruun qofti gahaa ture. Kana caalaa uummanni akkamiin diddaasaa akka mul'isu namaaf hin galu. Fincila maaster pilaanii marsaa lammaffaa sadaasa 12 bara 2015 irra deebi'ee eegale. Egaa kanatti aansinee ammoo itti fufiinsa diddaa qindoomina maaster pilaanii magaalota Oromiyaa naannoo Finfinnee jiran Finfinneetti dabaluuf ba'e mormuun marsaa lammaffaaf fincila uummata Oromoo sadaasa 12 bara 2015 irraa jalqabee haga ammaatti bifa adda addaan geggeeffamaa tureef jiru ilaalla. Akkasumas fincila uummataa kana dhaamsuuf tarkaanfii suukkanneessaa mootummaan kun fudhatee fudhachaa jiru gadi fageenyaan ilaalla.
Seenaafis galmeessinee keenya. Itti dabalees garaagarummaa TPLF fi OPDO gidduutti mul'atan ilaalla. Tumsa sochii Oromoo kanaaf saboota Oromoo hin taane irraa dhiyaateef dabalees Oromoon qabsoo jalqabee jiru injifannoon xumuruuf fuulduratti maal gochuu akka qabu irratti gama keenyaan yaadan itti mul'ate dhiyeessina. Fincilli jalqaba bara 2014 ka'e sun bifa armaan olitti kaasneen erga dhaabbatee booda itti gaafatamaan dhimma federaala Itoophiyaaf gorsaa muummicha ministeera Itoophiyaa Abbaay Tsahayyee walgahii qondaalota mootummichaa biroo waliin hawaasaatti geggeesse irratti dhimma maaster pilaanii kana kaasuun maaster pilaaniin kun hojiirra ni oola, jaallattanis jibbitanis hojiirra oola, kanneen kana morman ammoo sirriitti galchina jechuun akkasitti dhaadate. አሁን ይተገበራል ህዝቡ ተዋይቶበታል ይጠቃል ተግባራዊ ይሆናል ይፈጸም አንድ ሰው ይሄን ማደናቀፍ ከፈለገ በተለይ ከአስተዳደርና ከሰላም ኃይሎች ደግሞ ልክ ይገባል። Dhaadannaan nama kanaas namoota walgahii sanarra jiran keessaa tokkoon waraabamee gurra uummataa ga'e. Kunis aariif xiiqii nama hunda biratti bulche. Osoo hin turinis qondaalli mootummichaa tokko maaster pilaaniin sun hojiitti hiikamuu jalqabuu isaa gaazexaa riippoortar jedhamuuf biyya keessatti maxxanfamu tokkoof ibsa kenne. Ji'oota muraasa boodas caffeen bulchiinsa naannoo Oromiyaa ofiin jedhu labsa magaalota Oromiyaa baase keessatti maaster pilaan mormiin itti ka'e kun bifa biraan hojiirra ooluuf kan biroofis karaa saaqee jiraachuu isaa addeesse. Kun hundi gungummiif aarii uummata keessa deemaa turetti ibidda qabsiisuuf tarkaanfii isaa jarjarse. Kanumaa qondaalonni mootummaa TPLF kun bifa kamiin taanaan maaf maaster pilaaniin kun akka hojiirra oolu barbaadu. Dhuguma guddina magaalota Oromiyaa naannoo Finfinnee jiruuf jedhaniiti. Yoo akkas ta'eef Oromoon ammoo maaf morma? Guddinaaf dagaagina jibbeeti. Mee xiqqoo dhaabbannee gaaffii kanaaf deebii haa barbaannu. Obbo Ermiyaas Laggasee yeroo tokko sadarkaa itti aanaa ministeera quunnamtii Itoophiyaa hojjechaa turan. Erga mootummaa sana gananii biyya alaatti ba'anii booda iciitii mootummichaa keessumaa akkaataa inni itti lafa Oromoo qonnaan bultoota Oromoo irraa buqqisee namoota isaaf kennaa tureef kabiroo ilaalchisee kitaaba mata duree Yemallas Turrufaatoch baalabeet albaa katamaa jedhu jalatti barreessan keessatti gadi fageenyaan ibsan. Dhimma maaster pilaanii kana ilaalchisee yeroo xiinxala kennan amma lafti Finfinnee waan dhumeef maqaa maaster pilaanii kanaan lafa magaalota Oromiyaa naannoo Finfinnee jiran saamuuf kan karoorfamedha jedhu. Kanumaa lafti Oromoo kun mootummaa TPLF fi qondaalota isaaf maalinni? Maaf itti gamu? Miseensi koree hojii raawwachiistuuf itti aanaa Oromoo Federalist Congress obbo Baqqalaa Garbaa yeroo tokko akkas jedhanii turan. የፌደራል ሕገ መንግስት እንደሚናገረው የገዢው ፓርቲ የፖሊሲ ሰነድ እንደሚገልጸው መሬት የህዝብና የመንግስት ነው ይላል። ነገር ግን ዛሬ በእውነት መሬት የህዝብ ነው የመንግስት ነው የሁለቱም ነው? በእኛ ግምት መሬት ዛሬ የማንም አይደለም። መሬት የገዢው ፓርቲ ባለስልጣኖች የግል ንብረት ነው። እንደፈለገ የሚሸጡት የሚለውጡት ጓደኛ የሚያፈሩበት በዘመድ አዝማድ የሚያከፋፍሉት ለወገን እያሉ ለነሱ ፓርቲ አባላት መመልመያ የሚጠቀሙበት ማማለያ ነው መሬት። መሬት የተማረውን ሳይቀር ምሁሩን ሳይቀር ማሳወሪያ ሆኗል። ዛሬ በአብዛኛው ምሁሩን አንዳንድ ቦታ ላይ በምንመለከትበት ጊዜ ስለ ፍትህ ስለ መብት ስለ እኩልነት የማያወራበት ጊዜ ደርሷል። ምክንያቱም ይሄ ማሳወሪያ ነው። ዛሬ በየከተማው በአዲስ አበባ ዙሪያና በሌሎችም ከተሞች አካባቢ በብዛት መሬት እየተሰጣቸው አፋቸው ተሸብቧል። ስለዚህ አፍ መሸበቢያ ነው መሬት ዛሬ።
መሬት ለፖለቲካ ፍጆታ ሲባል ውጭ የሚኖረውን ኢትዮጵያዊ ወደ ሀገር ውስጥ የመሳቢያ ማግኔት ሆኗል። ደግሞ ለዚህ ነው መሬት ዛሬ ጥቂቶች በብርሃን ፍጥነት ተዝቆ ወደማያልቅ ሀብት የተመነጠቁበት መንኩራኩር ነው። akka dokumentiin warra biyya bulchaa jiraniif mootummaan Itoophiyaa jedhutti lafti kan mootummaaf kan dhuunfaati jedha. Garuu dhugaatti har'a lafti kan dhuunfaati moo kan mootummaati? Akka tilmaama keenyaatti har'a lafni kallachuuyyuu miti. Lafti kan qabeenya dhuunfaa qondaalota warra biyya bulchaa jiraniiti. Akka barbaadan kan gurguran, kan jijjiiran, hiriyaa kan ittiin horatan, firaaf firoota isaaniitiif kan raabsan, ummataaf jedhanii kan ittiin miseensota isaanii fi filatan goyomsaa lafaati. Lafti isa barate kan ittiin jaamsan ta'ee jira. Lafti haqi dhala namaa akka hin dubbatamneef kan ittiin afaan nama qaban afaan hidhaa ta'eera. Lafti meeshaa siyaasaa ta'e. Saboota Itoophiyaa ala jiran kan ittiin biyya keessatti harkisan maagneetii ta'eera. Lafti har'a muraasni akka ifaatti kan ittiin samiitti tokka'an ni durooman mankuraakurii ta'ee jira. Akkasumas qorataa olaanaa mootummaa Itoophiyaa keessaa tokko kan ta'e waa'ee lafaa ilaalchisee qorannaa geggeessan irratti miseensota korii hojii geggeessituu EPRDF'if gabaasa yeroo galchu dhimma lafaa ilaalchisee akkas jedhee ture. ሌላው ኢቭን አመለካከትም ራሱ መሬት ላይ መለወጥን ሳይሆን በአቋራጭ የሚከብሩበት መንገድ የመፈለግ አመለካከትም ጭምር ነው ዴቨሎፕ እየሆነ ያለው። ምን ቀዳዳ ይኖረዋል? አዋጁ ምንድነው? መመሪያው ምን ቀዳዳ ይኖረዋል? እንዴት ብለን ነው ብር ማግኘት የምንችለው የሚል በሰራተኛው ሆነ በሌላው ዜጋ ሰርቶ መለወጥን ሳይሆን በአቋራጭ የመከበርን አመለካከትም እያሳደርን ያለ ነው የሚል ነው። እንደውም አንድ ምሳሌ እዚህ ሰበታ ላይ ያነሱልን የምን ዲግሪ የምን ማስትሬት ይበቃል አንድ የሰበታ መሬት የሚባልበት ኢቭን ተማሪው ራሱ የሚማረው አካል ራሱ ይሄ አመለካከት እየዘመረ እንዲሄድ ነው። ማልጎዱ ዲግሪ ማልጎዱ ማስተርሲ ለፍቲ ሰበታ ቶኪችን ጋ ጀቹን ነሞኒ አካ ዱበተኒፍ በረተኒ ጣረኒ ደደበኒ ፎየኢነት በኡ ኢራ lafa sabbataa tokko argatanii isaan jireenya ofii akka fooyyessuun danda'amu jedhanii namoonni yaadaa jiraachuu isaanii addeesse. Barattoonni Oromoof uummanni Oromoo maaf maaster pilaanii kanaan morma. Uummanni Oromoo jiila qaburraa ka'ee mootummoonni Itoophiyaa darban hundi uummata Oromoo qe'eef qonnaa isaarraa buqqisuun biyya isaarratti baqataa taasisaa waan turaniif mootummaan kunis aangootti erga ol bahee booda lafa qonnaan bultoota Oromoo abbootii qabeenyaa biyya keessaaf alaaf yeroo kennaa tureef jirutti qonnaan bultoonni lafa sanarraa kafaltii ga'a tokko malee qe'ee isaan irraa buqqaan maatiin faca'anii hafuu isaanii arguun gonkumaa akka hin taane ibsan. Abbaan lafuma isaanii hafee abbootii qabeenyaa lafa sanaa fudhataniif waardiyyaaf hojjetaa ta'anii jireenya gadadoo keessatti kufuu arguu isaaniini. Qindoominni maaster pilaanii amma wixinames qotee bultoota Oromoo kumaatamaan lakkaa'aman qe'ee isaanii irraa buqqisee rakkoo cimaaf isaan saaxiluurra aadaa afaaniif eenyummaa Oromoo awwaalee kan biraa bakka buusuuf tilmaammachuu isaati. Itti dabalees Oromiyaa bakka lamatti qooduuf kan akeekkate ta'uu isaa itti dammaquun. Egaa yaada armaan olii irraa yookaan lafti mootummaa kanaaf madda galiif badhaadhinaa yoo ta'u qotee bultoota Oromoo naannoo sana jiraataniif immoo dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuuti. Dhimma eenyummaa du'aaf jireenya ta'uu argina. Lafa malee jiraannaa reenuti. Jiraachuu dandeenya ijoolleen keenya jiraachuu danda'u ittuma hojjannee jiraanna hodhamne kunoo qixxee fuuneti miti qixxee fuuneta nama hojjechaa jirru qixxee fuunet hojjechaa jirra lafa ofii keenya hin qabnu garuu qixxee fuunet hojjechaa jirra jiraachuu baate taane maalidhaan jiraan. Ji'oota muraasa dura mana barnootaa sadarkaa jalqabaa magaalaa Hincinniitti hidhate kan jiruuf bakka itti barattooti Oromoo kubbaa irratti taphataniif
Magaaluma kana keessa kan jiru bosonni Cillimmoo jedhamu qoqqoodamee abbootii taayitaa yookaan kaabinoota mootummichaaf abbootii qabeenyaaf yeroo qoodamu uummanni naannoo mormiif gaaffii qaban bulchiinsa naannootti dhiyeessatan. Yeroo deebii dhabanis 12 bara 2015 barattoonni Oromoof uummanni Oromoo magaalaa kana keessa jiran gaaffii qaban fudhatanii hiriira nagaa ba'uun mormiif mufii isaanii dhageessisuu jalqaban. Mootummichis gaaffii uummataa kanaaf deebii karaa nagaa kennuurra poolisoota naannoo bittinneessuuf carraaqe. Ibiddi warraaqsaa Gincitti qabate kunis osoo hin turin gaaffii uummata Oromoo ukkaamamee jiruuf dhimma maastar pilaanii qabatee Amboo qaqqabe. Wallaggatti cehee Naqamte, Gimbii, Ayira Gullisoo, Najjoo, Dambidoolloo, Goorii, Qilxukaarraa, Mandii, Horra Guduruu Giddaa Ayyaanaa, Shaambuuf magaalota naannawaa sana jiran hunda waliin gahe. Itti fufuunis Yuunivarsiitii Haromaayaatti tarkaanfate. Manneetii barnootaa sadarkaa lammaffaaf qophaa'inaa akkasumas sadarkaa tokkoffaa waliin gahe. Awadaayitti cehee uummata Awadaayin simatame. Ibiddi warraaqsaa Gincitti qabate sun itti fufuun kutaalee Oromiyaa Arsii, Baale, Booranaaf bakka biroo qaqqabuun barattoota sadarkaa olaanaaf qophaa'ina keessa baratan akkasumas uummata Oromoo baay'inaan hirmaachisuun torban 3 biyyattii raase. Gaaffii barattoonniif uummanni Oromoo bahaa lixaa kaabaaf kibbaa giddugaleessaa ka'anii waltajjiitti bahanii hiriira nagaa dhageessisaa jiran kana mootummaan TPLFs ta'e miidiyaaleen isaanii TV fi raadiyoo isaanii dhaga'anii akka nama hin dhageenye tahan. Gaaffii uummataa kanaaf gurra kennuu lagatan. Inni kun kan aarse gaazexeessaa Itoophiyaa First jedhamu tokko akkas jechuun TV Oromiyaaf Itoophiyaa irratti mufiisaa dhiyeesse. በአሁን ሰዓት በእውነት ነው የምላችሁ በአሳፋሪ ቁመና ላይ ያለው የመንግስት ሬዲዮና ቴሌቪዥን ስራውን እየሰራ አይደለም። መንግስት ሊነቃ ይገባዋል። ምንድነው ያገኘው ያለው ማለት አለበት። ህዝብና ፖሊሲዎች እየተጋጩ ያሉት ያንን ሊያብራራ የሚችል ህዝቡ ጋር መድረስ የሚችለው ግን ምን ያደረገን ያለው በትናንትና ሁለት የኦሮሚያ ቴሌቪዥን ምን ደስ ያሳያዋለው እግር ኳስ እውነት እግር ኳስ ብቻ ነው ለኛ የሚያስፈልገን በአሁን ሰዓት እግር ኳስ ነው የጠፋብን ከዚህ የተሻለ ነገር ማድረግ አይቻልም ወይ ነው የኦሮሚያ ቴሌቪዥን እግር ኳስ ያሳየናል በዛኛው ላይ ደግሞ ድራማ ያሳየናል ይሄ አይደለም እዛችን የሚያስፈልገው ስለዚህ ሚዲያው እየተከታተለ እውነታውን ሊያቀርብ ይገባል ምን እየተደረገ ነው በአሁን ሰዓት ያለው የነቀምቴን እኮ ማወቅ ፈልጋለሁ መርቴ እኮ ነው ወሊሶ ላይ ምንድነው እየተደረገ ያለው እንመልከተው አምቦ ላይ ምን እየተደረገ ነው ውይይት አለ ያሳየን መግለጫዎች ከሰከሰ ያሳየን yeroo ammaa kanatti sadarkaa nama qaanessuun sabquunnamtiin Itoophiyaa TV fi raadiyoon hojii isaanii hojjechaa jiran mootummaan dammaquu qaba uummanni fi poolisiin warra rukutaa jiru kanarraa maaliin argadde yookiin miidhama jedhee ilaaluu qaba guyyaa kaleessaatti TV'n Oromiyaa maal nutti agarsiisaa ture tapha kubbaa dhugaatii tapha kubbaa qofatu nu barbaachisaa kanatu na jalaa bade waan kana caalu gochuu hin danda'anidha TV'n Oromiyaa kubbaa nutti agarsiisa inni biraa immoo diraamaa nutti agarsiisa kana rakkoon keenya ambootti maaltu deemaa jira wallaggattoo jechuun dhibamasaa dubbate. Haa ta'uyyuu malee tuffiin isaanii akka hin baafne yoo baran osoo hin turin qondaalonni OPDO tokko tokkoof namoonni mootummaa caffee Oromiyaa bakka bu'an jedhaman kaabinoota isaanii uummata keessa facaasuu yaalan. Gariin isaaniis kanneen akka Dhaabaa Dabaleef Abbaa Duulaafaas karaa TV fi raadiyoo isaanii uummatatti gadi ba'uun kadhaa isaanii isa sobaa sana dhageessisuu jalqaban. Kanneen uummata haasofsiisuuf bobba'an keessaa keessumaa dubbi himaa caffee Oromiyaa Lammaa Magarsaa uummata Oromoo Ginciin walitti qabuun yoo uummanni hin barbaanneef maastar pilaaniin kun ni hafa. Yoo warqee samiirraa gadi roobsellee uummanni hin barbaadu taanaan maastar pilaaniin kun hojiirra hin oolu jechuun ejjennaa mootummaa isaanii uummataaf ibsuu yaale.
Garuu namni sunis ta'ee mootummaan isaa caffee Oromiyaa sana hambisuuf aangoo akka hin qabne uummanni waan beekeef harkaa hin fudhanne ture. Qabsoon itti fufe. Amma mootummaanis waraana bobbaasuun barattoota Oromoo irratti gara laafina tokko malee dhukaasuu yeroo jalqabu uummannis ofirraa ittisuuf karaa cufuu dabalee tarkaanfiitti cehe. Oromiyaan gara dirree waraanaatti tarkaanfatte. Gootowwan Oromoo naannoo Gincii, Sulultaaf bakka biroo jiranis farda isaanii fe'achuun waraana wayyaanee amma funyaaniitti hidhatee jiru fuuldura dhaabbatan. Poolisoonnii fi milishoonni gandaa gariinis uffata isaanii baasanii gubuun qabsoo uummataatti dabalaman. Maatiin bulchitootaa, kaabinootaaf OPDO gariinis fincila uummataatti makamuun mormii isaanii waltajjii ba'anii ibsachuu jalqaban. Magaalonni Oromiyaa baay'ee keessatti waajjira bulchiinsa OPDO fi poolisaa gubuun guyyaa muraasaafis haa ta'u uummanni of bilisoomsuu jalqabe.